Yeroo dheeraadhaaf walirra turtanii, kunootu bar'arraa walitti dhuftanii, bakka guyyaa milkii kanaa nu gartanii, rizqii bilmaan wajjin horaa, bara kaddaatiin uf waaraa. Waggoota dheeraadhaaf turtan bar walirraa, qaamaaf qalbii teessan dhorkaattan badirraa, kunoo guyyaa Rabbiin jaalatus gaheera. Kokkoflaa gammadaa, guyyaan keessan arraa. Kokkoflaa gammadaa, guyyaan keessan arraa. Intala naamusaaf kabajaan guddatte, intala diin Islaamaa isha arkatte. Yaa ustaaza keenya, ati waa milkooyte. Yaa ustaaza keenya, ati waa milkooyte. Atis yaa addee Aishaa, mee baga gammadde. Shabaaba muslimaa kadiiniin guddate, hilleen gammadii aliima arkatte. Baarakallahu lakuma, baga geessan guyyaa arraa. Ustaaz Mukhtaariif Aishaan rizqii filmaan wajjin horaa, bara kadhaatinuuf waaraa. Aishaa, dhagahii dhaamsaa koo sirritti. Yooniif yaamuu feete abbaa mana keetii, habiibi, yaa ruuhii, as koottu meenatti jettuu malee yaamin, dhagahii yaa giiftii. Atis yaamuu feenaan tantee haadha mana, giiftii tiyya qaalii, kottuu mee gamana jettuu malee yaamin, ustaaza siin baana. Ustaaza Aishaa sodaachuu kan fadhu, sodaafirraa dhiisii yaamiiti hammadhu, wilii isin teetii as qaabii dhungadhu. Akkuma abaaboo meeraati daraaraa, mufii takka malee umriidhaanis waaraa, ilmaan biyyaaf toluu mee waaliif nun horaa. Baarakallahu lakuma, baga geessan guyyaa arraa. Ustaaz Mukhtaariif Aishaan rizqii filmaan wajjin horaa, bara kadhaatinuuf waaraa. Kanaamaaf galgala kokkoflaa taphadhaa, ilmaan biqilchaati yaamaati ergadhaa, fakkeenya muslimaa tahaati mul'adhaa, fakkeenya muslimaa tahaati mul'adhaa. Jibbii mana keessan jibbee haa baqatu, jaalalti dhugaadhaa dhuftee haa qubattu. Inni bultii teessan facaasuudhaaf yaalu, abbaa fedhes tahuu cabee haa okkolu. Xumurarra gahee kanaan hin qulobaa, isiin hin dheeradhee asumatti hin dhaabaa. Hadiyyaa Aishaan anaatti kannatte, ustaaza koo qaalii galatoomii jette, dukkaana wallaalaa irraa ifaatti na baafte, garbaa maasiyaadhaa irraa na baraarte. Sheen Nasruddiin Abdii, jazaa keeyoom dhiifte, galaata kan keetii Rabbiif dhiise jette. Caayaa markaza koo, guddadhu mul'adhu. Kaazamaa Bukaarii, waa'ee keemee maal haa dubbadhu? Galmee hin moofayne irraa haa kayyadhu. Urjiilee markazaa ammaas hin dagadhu, warraan wajjin dhufee diinii koo baradhu. Dhiiraa fi dhalaadhaan haa galatoonfadhu, dhiiraa fi dhalaadhaan haa galatoonfadhu.